مارك فوني داو توتافي اوردوتا اجم اكم جرتن نجين ربي جودان بكومسي جرتني تيسن راها جراتو جتا اجم را ودو امن ركبي كابني اسني يا نيتي جرا وديفنو كرا كنجما كيسن ديسو ان اوبوليس كيسن تلجاو سي مداتي odeeffannoo keenna guyyaa irraa keessatti oduu jajjabduu yeroo ammaa kana godina Wallaggaa naannoo naqamtee gaara abbaa seenaa irraa hunda qabee gama keessan dhiyeessina. odeeffannoo keenna kanaan immootu odeeffannoo biyya biraatii fi waa'ee Tigraayis gurra isin buufna. tamsaasni keenna idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanaal keenna subscribe hin godhin. YouTube chaanaal keenna subscribe godhadhaa jecha. amma kallatti maan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabdee dhufeetti isin ceeyisa. Wallaggaa naannoo gaara abbaa seenaatti lolli hamaan gaggeeffamaatii jira. hanga yeroo gabaasa kana qindeessinutti lolli hamaan loltoota mootummaa poolisii oromiyaatii fi waraana bilisummaa oromoo woboo jidduutti gaggeeffamaa oolaatii jira. lola hamaa waraana bilisummaa oromoo waboo fi poolisii oromiyaa jidduutti gaggeeffamaa jiru kuni sa'aatii dheeraadhaaf akka itti fufee maddeen kennaam godina Wallaggaa naannoo gaara abbaa seenaa jiraatan ejjimitti himaniitii jiru. lolli kuni lola ajaa'ibaa fi lola addaawaa akka ta'es himameetii jira. oo agubaa kana lolli gaggeeffamu kuni gama lacheen irraayyuu miidhaan amaan akka qaqqabetu himamaatii jira. lola amaa kanaan waraanni bilisummaa oromoo injifannoo ol'aanaa galmeessaa jira jechuudhaan deeggartootaa fi miseensonni waraana bilisummaa oromoo lolicha itti dhiyeennaan beekan karaa fuulaa feesbuukaa isaaniitiin gabaasaatii jiru. lolli cimaan kun kan gaggeeffame kallattiidhaan gaara abbaa seenaa keessattidha. odeeffannoon dhaqqabee akka mul'isutti abbaa seenaa balaan buute jedha. amma jechuun gaafa juulaayi 4/2021 sa'aatii 7 fi daqiiqaa 37 irraa eegalee gaara abbaa seenaa naannoo Boochos jedhamutti lolli hamaan eegalee itti fufeetii jira. taatee xumuraan mootu akkuma lolli xumurameen gama keessan dhiyeessina jechuudhaanis namni kun odeeffannoo dhaqqabsise keessatti ereeti jira. odeeffannoo gama biraatiin arganneen immootu lolli yeroo ammaa gaara abbaa seenaa keessatti gaggeeffamaa jiru jabaatee itti fufeetii jira. kallattii gimbiitiin 3/3 humna dabalataatiin dhufee jira. humni furgaatuun lola lafoo kan dhukaase ammeessera qaruutiin kallattii gimbii fi naqamtee irraa odeessaa jabeessaa hordofaa jechuudhaan dhaamsa kana AGM'tti himaniiti jiru. waraanni bilisummaa oromoo lolaa amma ta'aa jiru kanaan injifannoo guddaa galmeessaa akka jirus himameeti jira. lolli kun lola hamaa jedhamee yaadamu keessaa tokko yoo ta'u lola kanaan immootu waraanni bilisummaa oromoo injifannoo amma galmeessu kana cimsee itti fufaa jechuunis dubbataniiti jiru. karaa poolisoota oromiyaatiin immootu waraanni bilisummaa oromoo olola kojibaa yookaan propagaandaa oofaa jira. lolli gaggeeffame loltoota poolisii oromiyaatiin irraa aanamaatii jira. loltoonni poolisii oromiyaa humna dabalataa garaagaranaan ajajuudhaan gaara abbaa seenaatti itti marsuudhaan waraana bilisummaa oromootti haxxee kunneerraa jechuudhaan gabaasni poolisii oromiyaa mul'isaatii jira. akka gabaasaaleen gama lamaanirraa mul'isanitti lolaa ta'een kallattii lamaan irraayyuu namooti hedduun akka du'anii fi akkasuma gama lamaaninuu miidhaan hamaan akka qaqqabetu tilmaamama. egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamo lolli kun yoom dhaabbataa hanga yoom itti fufaa uwwanna jedhu mootu faana buunee kan gurraa isin buunu ta'a. isinis lola hamaa woboo fi poolisoota oromiyaa jidduutti gaggeeffamu kana hordofuu hin dagatina. wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu immootu lola hamaa kanarratti poolisoonni oromiyaatii fi waraanni bilisummaa oromoo lamaanuu dhiiga oromoo ta'an ijoollee oromoo ta'an wal ajjeesuun baay'ee garaa nama nyaata. haa ta'u wanni godhan hin jiru taatee jirtu faana buunee dhooyinee isiniif gabaafna. odeeffannoo keenna gama biraatiin humnoonni Tigraayi dhukaasa dhaabuuf haal duree ka'an.
humno niti gray kan motumma federala shoror ke sa jarani fi bati wan sadde darbani motumma walin warana raturan lukasa da bu foran ni ertra humno ni amara bahu akal duretika em ibsi humno niti gray kun isdi mota ijo lama motumma ethiopia tor banka na ke sa dimana anno tigray welkabate murte su exise ordobe kan bahe fakata मोथुम्मा फेदराला जलका बात और बांदर बेत तिरायन इत्ति सबिया उपर्शीनी वराना गरा तिगराई इमले थुरे बासुन लबसी वराना दाबू कल लबसी योथाउं इत्तान सुन इम्मु रक्किनीची मरीदा नहीं कुफ यादा ककबू इबसे थुरे रायन कसमस लोल्दो नी इर्तेना निचा गटीसु इसानी और दुफे हमनो नी तिगराई मगाला गुडो ना निचा मकले डबलते ना निचा देविसानी तो अतनी थी जुरुम हाथों मले डुबी मान अल्डुरे dubbii maan duraanii dhaabatee pilleef obbo Geetaachoo Raddaa hidhattoonni isaanii lola akka itti Reutersitti dubbatu isaanii sinni gabaasuun kennan yaadatama guyyaa jimaataa ammoo dhimma Itoophiyaa irratti ifaatti yeroo jalqabaaf kan mari'ate manni maree nageenyaa UN humnoonni Tigraay lola akka dhaaban akeekkachiisee ture ibsaa mootummaa Tigraay jechuun obbo Geetaachoo Raddaan fuula Twitter isaanii irratti ardaa gadhiiseen dhugaasa dhaabuu dura haal dureewwan guutamuu qaban jedheen tarreesseetii jira haal duree kana keessaa tokko TPLF paartii naannichaa bulchu akka ta'e beekamtii akka kennamuuf dabalatee kan dheeraman jiru dhimma haal duree dhaabichaa dhiyeesse kana irratti gama mootummaan Itoophiyaan ammatti wanti jedhame hin jiru xiinxaltoonni dhimma naannichaa hordofan garuu mootummaan haal duree dheeraa gareen Tigraay dhiyeesse kana ni fudhata jedhan akka hiyyaanne imaniitii jiru qabxiiwwan torba gareen TPLF kanaan mootummaa shoror keessummaan galmeesseef yeroo ammaa lolaa baatii saddeet booda magaalatti deebi'ee baase keessaa inni jalqabaa humnoonni amaaraa fi eertiraa Tigraay keessaa akka ba'anii fi lafa waraanaa dura turanitti akka deebi'an gaafate. Dabalata qaamni walaba sarbama naannichaa keessatti mudatan qoratu UN akka hundaa'uuf kanarrattis waliigalteen akka jiraatu gaafata yeroo ammaa UN fi komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa himannaa sarbama mirga namoomaa naannichaatti mudatan qorataa kan jiru yoo ta'u baatii muraasa booda akka xumuramu ibseeti jira kallattii hundaanuu deeggarsi namoomaa danqaa hin qabne uummata Tigraay bira akka gahu ibsi kun ni gaafata kanneen lolichaan buqqaanii fi baqatan akkasumas kan buqqifaman jedhees bakkatti akka deebi'an gaafata gama kaaniin tajaajila bu'uuraalee misoomaa kanneen akka baankii fi koominikeeshinii kan akka bakkatti deebi'an gaafata si'achi mariin taasifamu dheera biyyattii kan bu'uureffateedha kan jedhe ibsichi garee kanaa kan mootummaan naannichaa karaa dimokiraatawaa ta'een filatameef beekamtii akka kennu gaafata kana dura filannoo ajaja mootummaa federaalaa cabsuun naannichatti gaggeeffamee ture mootummaan fudhatama dhabsiisuu isaan yaadatama namoonni siyaasaa fi waraanaa Tigraay irraa hidhaman jedhee akka hiikaman kan gaafatu al dureen kun kanneen hojiirraa ooluu isaanii qaamni idila addunyaa hordofuu akka jiraatullee ni gaafata. Odeeffannoo kennaa isaa dhumaatiin kanaadatti ibiddii bosonaa babal'achuun hordofee waraanni qophiitti jira jedhameeti jira. Waraanni kanaadaa jiraattota lafa ibiddaa daggalaa ho'aa riikardii ol aanaa uumamuun hawaasa bulchiinsa Biriitish Kolombiyaa keessa yaaddurra buuse akka ba'aniif gargaaruuf qophiirratti argama. Tajaajilawwan yeroo balaa tasaa ammatti ibiddaawwan bakka 170 olitti bakakkaadhaan uumame to'achuuf haala yaalaa jiraachuun himeetii jira. Naannolee lixaa biyya baay'eenis sababii ho'aa qilleensa mudateenis baay'ee gogeera. Haaluma wal fakkaatuunis yoo xinnaate namoonni lama ollaa laayitoon kan ibiddaan barbadoofte keessatti du'uun isaanii gabaafameera. Laayitoon guyyaa cibsataa kanaadaa keessatti ho'a qilleensa ol aanaa seentigireedii 49.6 itti galmaa'edha. Hawaasi ibiddichaan dararamuwaa jiru gargaaruuf waraanni 350 ta'uuf xiyyaarri qophaa'u ministeerri ittisaa kanaadaa Harjit Saajaan gaazexeessotaatti himaniiti jiru. Ibsi kunis erga muummichi ministeera biyyattii Justin Trudeau ministeeraa fi dureewwan bulchiinsaaf uummata duraanii bakka rakkoo itti uumame waliin walgayii hatattamaa erga taasisanii booda kenname. Isaan gargaaruuf achitti argamnas jedhaniiti jiru.
guyota murasa as ammas qarqarri kaaba america bay in dibba o a kesatti mulatun dibba diga gar male sirri intane umejra jadame akasumas dambali ho akun alberta saskatchewan manitoba dangale kaaba litafi kaaba ontario kesatti mudachun gaba fameti jiram taate tokkicha kamiyyu ala qilleensa addunyaati walitti hidhuun walxaxaa ta'ullee jijjiiramni qilleensa taateewwan ala qilleensa garmalee cimaa kan akka dambalii o'aa akka dabaluu ni eegama jedhameeti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo ibiddi kuni akka malee uummata yaaddessaatii jira. Odeeffannoon keenya ammaa kanuma odeeffannoo biraatiin hanga wal agarrutti nagaan nuuf tura.